Ilaamee na dhageessaa duumessaa olitti jiraadhu malee duumessa jala hin jiraatin. Jireenya keessatti yeroo rakkoon nu mudatu hedduudha. Namoonni baay'een yeroo sana gaaddisa barbaadu, namoota komatu, carraaqqii dhiisu yookaan rakkoo jalaa baqatu. Garuu jireenyi dhugaan akka Joobiraatti yaaduu fi gochuu barbaada. Joobirri yeroo roobni dhufu baqachuun hin fayyadu jedhee beekee baallee isaa diriirsee ol ka'a. Duumessa keessa darbee ifa irratti balali'a. Kun fakkeenya guddaadha. Rakkoo jalaa baqachuu osoo hin taane rakkoo olitti of kaasuun akka danda'amu nutti agarsiisa. Kanaafuu atis humna kee si keessa jiru fayyadamtee rakkoo kee irratti ol ka'uu qabda. Sababiin isaa injifannoon dhugaan kan argamu yeroo ati of jalaa hin baqanne garuu of ol kaastee qofaadha. Rakkoo jalaa hin baqatin ol ka'i. Yeroo rakkoon si mudatu of dhoksuu yookaan namoota komachuun furmaata hin fidu. Kana irraa rakkoo sana akka carraa barnootaatti ilaali. Akkuma Joobirri rooba jalaa baqachuu dhiisee ol ka'u atis rakkoo kee akka si jabeessu godhi. Rakkoon humna kee ittiin madaaltu akkasumas sadarkaa ittiin ol guddattudha. Yoo ati jabaattee itti fuftuu rakkoon sun si cimsuu malee si hin cabsu. Ofirratti amantii cimaa qabaadhu. Joobirri ofitti amana. Baallee isaa irratti abdii qaba. Atis akkasuma ofirratti amanuu qabda. Namni of hin amanne yeroo rakkoon dhufu ni kufa. Garuu namni ofitti amanamummaa qabu rakkoo keessa osoo jiru illee gara fuula duraatti ilaala. Ofitti amanuun humna keessaa siif kenna. Humni sun immoo si duraa yookaan immoo si dursaa fi si ol kaasa. Kophaa deemuu hin sodaatin. Joobirri kophaa isaa balali'a. Simbirroota biroo waliin hin deddeebi'u. Kunis agarsiisa guddaadha. Ol ka'insi yeroo baay'ee kophaa deemuu gaafata. Namoonni hundi si hubachuu dhiisuu danda'u. Si deeggaruu dhiisuu danda'u. Garuu ati kaayyoo kee irratti yoo jabaattee kophaa deemuun kee kufaatii miti. Garuu gara injifannootti deemuudha. Kanaaf kophaa ta'uun kee si hin sodaachisin. Humna kee keessaa argadhu. Callisuun humna akka ta'e hubadhu. Joobirri sagalee hin baasu garuu hojii isaa irraa beekama. Atis akkasuma ta'i. Dubbiin kee xiqqaa haa ta'u. Hojii kee haa guddatu. Yeroo baay'ee callisuun mallattoo sodaa miti. Mallattoo ogummaa fi humnaati. Namni hojii isaa irratti xiyyeeffatu yeroo hin gubu. Dubbii irrattis bu'aa irrattis hojjetaa jira. Ilaalcha kee jijjiiri. Ifa ilaali. Namoonni baay'een yeroo rakkoon dhufu dukkana qofaa ilaalu. Garuu Joobirri duumessa keessa darbee ifa ilaala. Atis akkasuma yaadi. Rakkoo si mudate keessatti carraa jiru barbaadi. Ilaalchi kee yoo jijjiirame jireenyi kee ni jijjiirama. Ifti yeroo hundaa jira garuu ificha arguuf ol ka'uun barbaachisa. Kaayyoo kee irratti jabaadhu. Joobirri bakka inni ga'u beeka. Yeroo roobni dhufu illee kaayyoo isaa hin dhiisu. Atis kaayyoo kee sirriitti beekii itti jabaadhu. Rakkoon namoonni yookaan haalli yeroo si gafachiisuu danda'u. Garuu yoo ati kaayyoo kee hin dhiifne dhumarratti ni geessa. Jireenyi namaa kaayyoo qabuuf ifa qaba. Of ijaari. Guyyaa har'aa irraa eegalii ol ka'insi boruu hin eegamu. Har'a irraa jalqaba. Ati har'a of yoo ijaartee boruu badhaafamta. Humna kee, ogummaa kee fi sammuu kee guddifadhu. Rakkoon si mudatu hundi akkasi ijaaruuf akkasi tajaajilu godhi. Akkuma Joobirri baallee isaa itti fayyadamee ol ka'u atis wantoota si keessa jiran itti fayyadami. Xumura irratti har'a ofitti himi. Ani Joobira rakkoo koo olitti akka balali'uufan uumame. Rakkoon si jalaa hin baqatin. Atis ol ka'i. Gaaddisa jala hin jiraatin. Ifa gubbaa barbaadi. Jireenyi kee akka samii bal'aa ta'uu danda'a. Garuu ol ka'uuf murteessuutii qabda. Dhugaadhumatti kun ergaa jabaa of keessaa qaba. Akka Joobiraatti rakkina keenya irra balaliinee ol kaanee yoo jiraanne
hagam akka waa hojjechuu dandeenyuu fi hagam akka ol fagaachuu dandeenyu nu barsiisa jechuudha. Namni baay'een rakkootti harka kenna. Rakkina isaa sanaa ol tarkaanfachuu hin danda'u. Waan xinnoo yoo rakkate rakkinni isaa sun akka waan isaa daangessaa jirutti yaada. Obboleessa koo obboleettii koo of hin daangessinne. Jireenya kee hin daangessinne. Jireenya kee daangaarra darbiitii tarkaanfadhu. Joobira kanarra fakkeenya godhadhu. Dubbiin kun har'a jireenya kee seenaa kee jijjiiruuf siif dhufe. Viidiyoo kanarraa waan baay'ee baratta. Haga dhumaatti yoo dhaggeeffatte barumsa guddaa ittiin jijjiiramtu argatta jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu viidiyoo kana akka dhaga'uufillee sheerii godhiif. Akka joobiraatti jiraadhu. Akka joobiraatti yaadi. Ol ka'ii balalii. Gaafa ol ka'iinsi kee dabalu waan meeqas si biraa hafa. Abbaan argee harka sitti hin dhiqatu. Abbaan arge tarree kee hin taa'u. Teessumni kee akkaataa itti yaaddu oolmaan kee hin jijjiirama. Haalli kee hin jijjiirama. Ga'umsi kee hin jijjiirama. Galiin kee hin jijjiirama. Kanaafiyyuu ol ka'iinsa kee dabali. Yeroo baay'ee joobirri qilleensa keessa ol ka'e kan inni balali'uuf maaliif yoo jettan allaattonni warri kaan akkas gochuu hin danda'an. Sababiin isaa gaafa ol ka'iinsi dabalu wantoota garaa garaa dabala waanta ta'eef achi keessa immoo jiraachuu waan itti ulfaatuuf akka joobiraa yoo taate garuu ol kaatee ol ka'iinsa kee dabaltee jireenya gaarii tokko jiraachuu dandeessaan siin jedha. Kanaaf egaa namni kamuu ol ka'iinsa isaa dabalee jireenya isaa dabalee ol ka'ee akka jiraatu egaa viidiyoo kanaan isiniif dhaamuutii dhufne. Waaqayyo isin haa eebbisu. Baay'ee isin jaallanna. Viidiyoo ergaa qabudha. Kan irraa barattanidha. Sammuu keessan jijjiiruu kan danda'udha viidiyoon kun jechuudha. Namni kamiyyuu yoo dhaggeeffate gurra isaatiin sirriitti yoo dhaggeeffate irraa barachuu ni danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu viidiyoo kana isinii qopheessuu keenyatti baay'ee gammannaa, baay'ee nutti tola. Hundumma keessan Waaqayyo isin haa eebbisu. Barri keessan haa eebbifamu. Egaa miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan irraa barattanii callistanii hin bayinaa. Subscribe kan jettutti bu'aatii. Egaa subscribe godhaa. Maatii keenya nuuf ta'a. Waliin hojjennaa, waliin guddannaa, waliin jijjiiramnaa. Akkasumallee hiriyoota qabdaniif qoodaa. Hiriyoonni keessanis haa baratanii. Wal barsiisnaa, wal deeggaraa, wal tumsina jechuudha. Kanaaf guyyaa kanaa kaasaa subscribe godhaa. Maatii nuuf ta'a. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Eebbifamaa. Baay'ee isin jaallannaa. Yeroo itti aanutti hanga walitti deebinutti turtiin keessan kan eebbifame haa ta'u. Oolmaan keessan jireenya keessan kan eebbifame haa ta'u. Baay'ee isin jaallannaa. Baay'ee nuuf jiraadhaa. Nuuf galatoomaa isiniin jennaa. Adaraa keessan ammas subscribe godhaa. Waliif qoodaa. Nu jajjabeessaa. Miidiyaan kun egaa yoo guddatee akka sabaatti nu fayyada waanta ta'eef nuti saba guddaadha. Miidiyaa guddaan nu barbaachisa. Irraa barachuuf kanaafiyyuu subscribe ishee jettutti bu'aa. Subscribe godhaa isiniin jennaa. Hedduu isin jaallannaa. Nuuf jiraadhaa. Hamaan isin hin argin. Kan keessan kan ta'e hundumtuu kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo ayyaanaaf humna isaa isiniif haa baay'isu. Baay'ee nuuf galatoomaa. Eebbifamaa. Shaaloom. Kun gonfoo miidiyaadha.